Wah, balik dulu. Bututa wai, bututa kana karara. Haasee fide abbaan keessanii ilma koo nan beekama baay'ee beekama. Waagat! Maal qotti qotoonni qaasaa dadhabsiise lafarra kan galchee? Itti garnaa dura boolteedha. Maal jechuu barbaadde? Armee naannii kun waan naan argaa jirtamu? Maaltu ta'aa jira armee mana kanatti? Ishee kuutu moo? Hayyuu kuutu akkas godhe kana yaa waaqayyo maalamma? Armee jigsaa armee qabe armee. Maal? Mana rabe. Ija keessa arguun barbaade. Bayna dhufu. Maaliin jigsaa maal ta'e? Bayi siin jedhanii dubbatu. Yaa maal jechuu baay'ee? Maal gabbaa? Akkam tatas gabaa? Maal taatamu? Obboleessa kootu bitaa? Iccitii koo bara beekaa dhokse akkasuma godhaadha mana koo keessa deebi'e. Karaatis fixan. Ciao. Hello. Yeroo taliile. Hayyuu maal irra qabee duukaa Harkuma gootiin busiidha. Yetiniin deebiste. Layyaa fixatti. Waan hundadha. Abbaa keessatti dabalte. Abbaa keessa kan iddoo qabsiise anumadha. Maal? Defa oofaa akka namni sin argine. Eeyyee ani immoo nan tursiisa akka ishiin daftee hin baane man. Galeen dubbii kaasa. Tole tole. Tole haa ta'u dafi. Cireen qophaa'e? Qophaa'eera yuukko. Tini? Tole armee. Jigsaa? Waarmi. Koreen nuti dhiifteeru? Komattuu gaseera. Amma sabadanga sila badufoo barameera waliin qeekanaa wayi. Cireen haa kennaa metti hin deebi. Taliile kootu bishaan harkaa buusiif. Buusi armeen na bukkeerti. Argannee noo? Arganneen hin jiru armeen ulaalee dhufee duratti hin jiru. Eessa dhaqe? Jira kan jira. Dhuftee? Maal silaa tokko simbira masqalaa manatti hin argamtu. Taa'ee maal silaa? Jigsaa. Dafii nyaadhuuti walitti gadi bahi maasaa gara sanitti achi yaasi dhufeeni sanyii sun buraa sun badduutti baasa. Qonna jiksaa fakkaataa. Nyaaddaati atis qonna deemtaa atis walitti bahi. Minaan nyaaddaa? Jiksaa qota miti. Marranatu qotamatti raayyu. Jigsaa dandeessee qottu dura sirriitti guddaa hin miidhamtu obboleessa qottolee.
Obboleessi kee sirrii siin jedhe. Miidhamu ta'an ta'eef barnoota kee barachaa horii loon kana tiskuu qabda. Kanaafuu waan isin jedhe dhagaye. Harmee, ibsaa qotuudhaan haa qotu maraa koo qabaree. Intala qonni akkuma jirtu ta'etu. Nyaadhaa mee midhaan. Midhaan nyaadhaa. Nyaadhaa. Nyaattu? Nyaadhu. Maal? Akkamitti kana nyaadhaan? Dhugaa keetti. Midhaan alaa malee ammanaa yoo gadi si lixa sila. Yoo si ta'e nyaadhu si tuuba ta'eesi. Dursa maal maali ati nyaachuudhaaf? Hoolii wayii si bukkeera babbaa jiran moo? Jibsaa? Maal? Nyaaddu walitti beeyi. Nyaadha. Isaame dubbii nyaachuu dhiisaa fi midhaan nyaadha ba'a hojii. Harmee, inni jigsaadhaan qote jedhu ofii dhaagariin qotuu gadi ba'e. Anaaf deemta jechuudha. Aga irratti kan qotee si guddise eenyu ta'uusaa beektaa? Mana dhaabara. Har'a aga kanatti dabbasaa kee ofirratti bartee ofirratti ilaaltu kana iddoo kanatti ga'eera. Ilma koo dubbii dhiisaati nyaadhaa ba'a hojii. Harmee, jigsaa yoo fedhii isaa ta'e qotuu danda'adhis. Waanuma dandeessan hojjedhaan ijoollee ko. Eeyyaan nan qota. Dafi nyaadhu walitti gadi ba'e qilleensa raafuudha. Tole, erga barbaadde dhaqi horii bira dhufeensa raafuudha. Dabii kottu kaa hin turini. Eeben. Harmee, ayyuu. Maarree horiin badaniiru. Maal jechaa jirta? Akkamitti ilma koo akkamitti akkas ta'a? Amma deebi'ee jireenya addatti sangoonni lama bakka ba'e laga hin beeku. Eessa kan jettee dire midhaan namaa seenan baay'ee tolaa dhiqaa ijoollee horii nama midhaan Kana namaa sodaa dhiyoo kana durayyuu. Horiin gabbee dhufee jala ol kaattee dhufte. Horii badee jecha. Naan dhufaa beeku. Eessatti badan? As dhaabadhu. Maalan godha yaa Waaqayyo. Maal jechuudha guyyaadhaan horii badu kun jigsaa? Achirraan baay'ee midhaan namaa keessa laalmee midhaan namaa seenan asirraa laga. Maal jechaadha akkan? Mee dhimma barbaada. Maalan godha? Horiin kee kanaa numa baddi. Eenyu jedhee eenyutti quban qaba? Maalan godha? Anuu keessattuu shakkaan jira gurratti kana. Kaataan ishee naa galaan jiru. Maalan godha? Silaa horiin guyyuma guyyaan baddi. Ittuma gurgittiin kun qee kana dhufte waan maaltu naa gade? Maalan godha? Amma yoo bittee horii guyyaadhaan badu kun firii maalumatu uumamaa jira? Loon hin argamne mooyi. Eessaa dhuftaati? Barbaadaa waliin dhufa. Barbaaddee naftu sitti nafu duute. Maali barbaadaa tokko meesirratti dhume? Garuu harmeedha wanti naaf hin galle. Hattuun fagoodhaa dhufaayi yeroo darbes akkanatti horiin meeqa badan har'as sangoonni lama deequma mucaan cina nyaatee bahu keessatti dhabaman. Ilma koo anis akkuma kee argaan jira anaafis akkuma kee gaaffinatti ta'aa jira mee maalaaf dhume? Hattuun fagoo jirtettee yaadda harmee kan nama keessa beekutuun yaaliin irratti gochaa jira malee
Garuu maalan godha harmee otoo nama loon keenya nyaatee argee beekaa nus dha. Ayo, Maal akkam duduk Salah satu maal itti barbaadeen? akkam sargabbaadha. Inni sangoota keenya ati kuni Gabbayaati. Wanti bade sanaan deebi. Gadaala koo maalan godha? Maalan godha yoo badenis maalan fida? Deemee horiin badde kun garuma ijoollee kootti kan deemne iyyuu yaadaan jirame. Na dhiphisaa jira waa'een ijoollee koo yoo amma deeme waa'ee horii dhisi. Dhisi harmee tasgabbaa dhisi maalan godha? Mee ka'e Udah, nah kata aku jalan itu. Maal yaaddeetti maal haasaa jirtaati? Nama tu nama sangga kenapa? Artinya malu. Beeka kaanuu waan kun garaa isaan keessaa keessa sikinarra. Maal haasa'uu barbaadeen? Sargabbaadha. Maal of keessee asitti jiru? Maal gootatti jira moo? Ay, akka kami akka ati beekan jedheen. Maal takka boodaan inni nan beeka. Sirraan fagaatu. Jedheen. Mee argine. Nagaa hotel mako. Akkam nagaadha? Naguma. Nagaadha. Taa'e seen. Ooluma seen ilma koo. Maali isaniin? Waan hundi ta'e na dhimnaadhaan isin bira dhufe. Maaloo maal taate ilma koo? Yeroo darbe akkanatti horii qabanii sangoonni lama mootummaan illee nyaatee deemu kan isaan bu'an qabame. Waan mataa jiru kana maal ijaarsa biyyaa maal dhalaate? Maaloo ilma koo maal ta'ani? Ilma koo dur abbaa kee waliin guddanne araddaa tokkorra waliin guddanne ilma koo qotiyoon qambaraa qotiyoon lama yeroo tokko baduu jechuun baay'ee tokko nama gaddisiisa baay'ee tokko gaddee. Maal kan waan isaan ulfaannaan illee ijaarsi biyyaa maal jedha kanaan wanti har'a nurra beekuun warra ollaan qabu yaaduma jedhuuf ni uffanni isaan addunyaan isin bira dhufe. Yaa ilma koo mee beektaa? Mutuma isuma argannee jettan kana dur yeroo abbaan keessa fidu xiqqoo tokko ture. Amma guddatee dargaggoomee haala lallaaluu qabeemee waa meequmatti waa laaluu innumtu waa godhaa. Maal fachaa jirtu mucaa abbaan keessan fide akka waan obboleessa keenya ta'e jechuun nutti mube. Baale dur bututaa wayii bututaa kana karaarraa kaasee fide abbaan keessanii ilma koo nan beeka waa baay'ee beeka. Dirree tokkorratti waliin turtanii abbaa kee kana iddoo waliin utaallu isaan waliin dabarsine. Galatooma kanarra naasa'u waan haaraa sinirraa dhaga'e mee galeen harmee gaafadha. Baay'ee waaqni isaan haa ta'u ilma koo. Nagaan bula. Nagaa ta'e nagaa ta'e. Harmee, ana garuu wanta naaf hin galle tokkotu jira. Maaltu siif hin galle hiyyuuka? Waa'ee dhuma argannee kana harmee. Osoo obboleessa keenya ta'e akkamitti halkanii guyyaa akkatti nu daraaraa inumaayyuu akka nuti lafa kanarra jiraannu hin barbaadu bara harmee. Hiyyuuka, arganniin obboleessuun ati maal shakkitaati yeroo hunda duubatti deebitee waa'ee argannee nan gaafati? Nan sobiin harmee amma yoomitti na goyoomsitee na dhoksitee jiraattaa? Waan asii goomse hiyyuuka hin qabu hima. Harmee, wanti hayyuun jechaa jiru sirruuma. Maaltu sirriidhaan talakooti immoo? Harmee kanaan dhaga'een haasaa irra bara. Warra naannoo akka nutti maletti namichi kun gizee daa'ummaatii kaasee akkasitti dhufee guddate namni haasaa jira. Silas nu eessaaf hin daasofnaa? Garuu harmee dhugaan isaa boru ni mul'ata bara har'a qoskutiyyuu boru ni mul'ata gaafa guyyaasaa. Intala ko
Mataan tokko yoo meena kubee jiramee deeme laga naa bu'i. Buna naa danfisa. Laga mana godhatame. Bishaan hin jiru bara. Hin arimne. Sana ko kami riwayat itu apa sih kan? Riwayat itu lah. Mali pun tak ada dia. Apa sih nyonya mau mana terus sendiri tidur. Wan jero bayi kita dewe aku lah. Jadi bayi semua orang saja. Wanda tinggal di sini. Ori kan ada di kita kita sini pas. Ori mana namanya tu ada di sini. Tapi kali muar mesi di karena bacaan udah ini. Dari sini agak. Ini berapa malah barang galata di situ nadi di akhirat kau tuh am, nak kau tang ke amara lah, kan? Karena kacau lah putih dia kawan kau terus kawan umne di landau. Malah galata, bot tu kan, bot tu kan baru, bot, magat, mal kau tu tahu ni kasa datang sisi lepas orang galce, bot, anggali kala, aku malah fe baca mur masarara, ada. What? Oh. Ya, ini kau tahu tak ada sisi mal pasti betul. Jigsa. Oh, what raik ini agak. Amar mati raik tamu. Mal karena kau tak mal jangan. Kau tahu tak sama temale. Mal. Kau tahu ni jangan ada nak teberen. Kau tidak. Kau nak jadi kote ka. Mal. Be raik ini agak sih. Gara tak cerita tak ada. Dia dari yang tahu. Nanti kami agak. Itu antar ini.
Harmi, Oo, salile ko. feeling of day. Harmi, jigsaw solalti. Otana kota dagaro kata kota solalti. Oman na dom jako na kuma. Maalitti koostan tala ko ijoollee daa'imame. Koostaa sayyuu. Koostaa kottu mee. Armin, Dhuftee dalagu. vere. Qotaa waltummaan dadhabu. Non katea. Qottee miti. Makkatti qottee tujute. Maal Harmi, qotuun danda'u maayyuu akka nama dhugee taa'atu. Dhugaa nagarreeti akka inni taasisu. Maarree haa qotu kaa. Daa'ima baritti bara akkasumatti callisanii yoo baru sitti fakkaate. Kanambe. Nanti ada vere koto ande diri male. Qotiyaa akkam sideedha hayyuun akkamitti xiqqoota. Moo si kaara? Lagi isa gafu ay. Mana ayu matam be. Kan kottum laaqanillee hin geenyeti waan tursiiftu wayii fideef. Fa'i. Maa hojjetee nyaatti maqaa fidaa Harmi. Qabimee qotaa boleessa koo. Vere ni mana tabata. Dhaabiyoo itti kennin tala koo maaf ittiin taphattaa? Taphatamaa. Jigsa. Or. Hayyuumtu maal hin ta'e ammayyaa sana kan masiin jedhe sitti dubbatee? Ana ansam be warme. Akkamitti maal godhamu caamboo kun rakkate malee waan salphaatti immoo akkas hin godhu. Ana ansam be. Harmi isa dhaqeetti sana jechuun tolu guddaa ta'a. Yoo sitti maal miti? Maal rakkoo jiramu? Eeyyee. Rakkoo jira rakkoo yoo nama beekee fakkee kana. Atu rakkoo. Waa'ee ayyuu maal dhiphattu siin? Akkamitti dhiphadha? Dhala kooti bara hayyuun. Maaf hin dhiphanne? Itti garnaa dura boolteedha. Maal jechuu barbaadde? Dubbiin waan irratti baramteef Dubbii maali? dubbittii dhoksuuf jecha akka haala mijeeffachaa jiru irra ga'eera. Cinaa deemee dubbadhu. Mala sa jirta. Eeyyee hunduma isaa hojii isaa irra ga'eera. Mal go ayun. Sangoota badan inni akka gurgurate irra ga'eera. Maal jechuudha? Eeyyee Ayun kan angol. Nan badeeka. Esa bi de dubbi kan. nama isa wajjin gurguretu natti ni qulqulleeffadheera. Maaltu ta'aa jira harme? Ilma koo maal beeka kulaan isa sumarraa dhagaan jira. Jigsaa maal beeka amantamoo atime? Yoo barbaaddan kaleessa maallaqa akkuma fudhatetti boorsaadhaan baatee galee naan jedhe namni isa wajjin waan kana godhe. Maallaqa maali? Ayyuun kan angol konkumayyuu. Mee maallaqa boorsaa isaa keessa ilaala. Waa maraafu. Shiroowitu xaxa'i malee hayyuun koo kana godhu. Akkasuma hayyuun godhu. Maal taasiftu kana? Bakka irratti tiriifadha. Boorsaa isaa ilaala. Maqaa isaa malee wal jedhe. Mee boorsaa isaa ilaala nama sun hin jedhe. Arguu nama nuuf. Kaniile mee dhaqi ilaali mee dhaqi ilaali ka'i wanta lakku ka'i. Harmee namichi waan kun inni jedhu amanteetu maatis dhaqiitii boorsaa obboleessa keetti sakkatti na jira. Tola koo filannoo bira maal qabna dhaqiitti ilaali malee maal goonu maaliin amanuu dandeenya dhaqi sakkatta'iitti ilaali mee maalan godhe yaa waaqayyo maalan godhe. Harmee naanni kun waan naan argaa jirtu Maaltu ta'aa jira harme mana kanatti? Ishee kooti moo hayyuu koota akkas godhe kana yaa waaqayyo maalan godhe. Harmee jigsaa kamii qabi? Harmee. Harme. Bishaan. Karaa turi bee bishaan fi daf. Kas kapoo harmee maayoo. Asaa teessumaa kee jigsaa kee. Kaas teessu. Waan isaa jiru maayoo nu galii kun akkas gabbee turse. Maali yaadda kanaaf jedheen si guddisee maala godhe abbaa malee si guddisee akkas na godhan. Harme tasgabbaa. Harmee kutas gabbee. Amma waa maraafuu tasgabbaa'uutu gaara. Tasgabbii maalan qaba kanan Takka ta'e Is bakka harme. hayyuma kootu kana godhee kana. Ayyumti maalli? arguu nama nuudha. Amanee si fudhadhu. Amanuu na rakkisi. Amanuu dhiisuuf na rakkisi. Hayyuun koo
akkas godhe jechuuf garuu anaaf bitanatti gahe. Maali yaa Waaqayyo? Maalan godhe? Maalan godhe? Abbaa malee guddisuu wareegama akkasii na kaffalchiisaa. Jiksa, maalin ijoollee kun maal ta'e? Dhufee maal? Silaayyuu nyaatte kootu harmee keenya nyaatu kan. Maal haasofta maalan nyaata? Maal haasofta? Kootu waan naata watuu beekta silaa. Maal harmee maaltu ta'e? Taliilee maalin? Silaayyuu na gaafattaa yoo goote fakkiitu beekna. Maaltu ta'e wanta beekuun qabu bara? Akkamitti akkas goota? Hayyi. Maalan godhe maalan Sirnaan balleesse? iddoo maaltu maal ta'e? Maal gaafatta maalan balleesse? Akkamitti nu dhoksitee loon gurgurtee? Qarshiin irra kalbeetee nu gaafatte nu siin Maal kennu? haasaa jirtaa? Dhuguma hin amantaa odoo akkasiin jedhani. Hayyuun dhuguma waan akkasii godhe jettee yaadda? Amaneere. Kanarra wanta nama sisu maaltu jira? Yeroo darbeetti horiin badee yemmuu jennu horiin fakkistee akkanuma gadi taa'aa turte miti? Maal haasoftii daa'im? Harmee maaltu ta'e maali? Rakkoon jira harmee maali? Ilma maalan ta'e? Hayyuu ani abbaa malee si guddisuun koo akkatti kana na gootu miti. Rakkina koo wajjin hojjechuu danda'e si guddise dhalaku. Kun hojii koo miti harmee tasumayyuu. Maala si godhe dhalaku? Maala si godhe? Kana irratti hojjettaa dhalaku maala si godhe? Akkasii hojjeta wasiin jedhanii amantaa harmee. Eenyu nama nuree ayyuu? Boorsaan kan hormaatiidha. Caayyuu Boorsaa kee keessatti qabame. hojiin kun kan keeti nama biraayyuu miti. Mana irraa bahi. Ija keessa arguun barbaade. Bahi na dhufu. Maaliin kun? Bayi siin jedhanii dubbachi. Eessa tabbaa maaliin? Wannan deemtu qabu. Maaliin kun maallaqni? Deemi haa Kana barbaadde miti. Inni sangoota keenya gurguratte ana fudhadhuu bayi tokko kotteen keessin deebiin. Hangafa keetti bar na kabajuu qabda bar. Garuu harmee shirri anarratti xaxame kun borus akka deebi'eetu akkas hin miine of eeggannoo godhadhaa. Ergati jettee nan deemaan. Bayi. Deemeera kunoo. Bayi. Gaataa. Ana fudhattee kotteen kee lammadhaas hin deebiin. Maaltu seene maal barbaade ammoo? Maal? Maal jetta maal haasaa jirtu? Waa maraafuu jajjabaa. Dhimma hojii akka ta'e hin beeku nan beeka. Kana akka xiqqiyyoon irratti kiyyeessite nan beeka. Shira fudhatteedha. Nama biraayyuu miti. Hojii keeti. Dandeettiin. Kanaaf immoo siifan deebisa gaaf tokko achirra nan hafansee deebi'ee nan dhufa guyyaa tokko. Digalee na gaddisi. Gabbaa yoo jiraatte dha. Kanaaf inni akka namni gandaara caafa dhaqee dhufa. Gaafa kan ta'a. Nan godha. Manni koos gubii ta'e aduu koos gubii ta'e nu barana. Masii fuudhee sila. Intala kun natalaan nama deemoo iyyuu. Maariin amma kana dhaabachuun maadha kofeeti. Inturiin deetu kun turu. Anis ammas xiqqoo adda seeta. Habit. Hello. Eessa jirtu? Yoo amma qajeeltee jirtu. Maallaqa koo fuutee qajeeltee harkaan haafuu. Yoo danda'ame jatti dhabamte. Akka isin jiraattu barbaadu. Gaafi akka isin harkaan baatu. Kana booda ittiin erga karaa qabattee kana daa'ima mana keessa jirtu immoo akkam barbaadeen gochuu danda'a. Jaartiin ofiifuu dulloomteetti duudhaaf guyyaa eeggattu.
Abe. Akkamitti nama yaada? Eessaa nama kaasee eessatti nama qubachiisa? Keessa ciise qabeenya keessa. Lady. Mana? Mana berapa Akan kau siapa? Wacan jalan aja ki. Arah kau kabarin tentang kuat. Coba berarti. Kot. Kenapa nih kot? Itu sudah tiga. Jero rasmi was di mana cara? Mana tuh? Asli. Tidak lagi. Jama kasih. Ibaratnya sedikit saja. Kanap atau kampur. Tiga lah. Maju. Mama kan punya kasar apa? Tahu kalau itu. Kenapa sekolah tidak? Ya, mana coklat? Agak Akan tetes gak, Mbak? Makan kamu? Apa di sekolah kita? Macam di rumah. Nanti kenapa gitu? Yaudah deh. Mati bentir kawan tak. Kenapa sih mati? Ali safara kana asuman jirata sino malta na niyo kulture umamu makiya mali hatu mahi sini jadi ke juga safara jadi to lang kana kabat to rabbi sifana to ya rabbi sifana to to ya aku mau masuk jawab kana kana Salile, mana salile? Mana wajib menjumpa? Tapi kau tadi ada yang bilang mana kira ya oke. Salile, mana? Mana kata mama nak itu mama tu man? Mama salile saya. Mana ni kalau kau nanti ni? Mana ni aku kira tu mesti kita ada apa? Saya ni sudah faham. Nak dapat mana ni dalam kau mana ni? Gaffi sih faham ni. Garu gaffi kotis bola dibis. Naga fadhi si fandibis. Mata ni dalam mata.
obboleessa kooti. Sumatu dee garuma kee keessaa ba'e. Maali isa argeessi dura sitti mimite akkasumas mata argita dhaluma kooti. Hammiina sobina akkamitti obboleessi koo akkamitti obboleessi namaa wanta kaan irratti yaada reegee obboleessa koo ta'e. Maal sarratti yaadin tala ko maal taate? Arganneemu. Ifanaa godhiti na gaafadhu waan na gaafachuu barbaadde yookiin immoo waan natti himtu yoo jiraate ifanaa godhi na gaafadhu. Akkamitti akkana sitti maafachu? Maaloo dhala kun natti Waan na dabbisa sitti maali? Maal taate intala ko? Amma ati gadi baatetti. Amma gadi ba'ee raawwatee. Maal nama qaanessa kana dubbachuu baate? Maali taate kun? Maal taate intala kun natti himi? Natti himi ifanaa godhiti fansii godha natti himi. Olsiineen Maal? Afaan keessan qaqqabatiin bukkeen labee natti himi intala koo. Mana godha miccitii koo bara meeqaa dhokse akkasuma godha har'a mana koo keessa deebi'e yaa waaqayyo maal yaa waaqayyo gaafa namatti kana natti fidditu gommaa wayii jala naa buustee ta'e amma maal barbaadda kanarra natti miti guma obboleessa kooti. Ya Dayu. Dayu. Dandes. Ratte mulat. Dayu. Dayu. Sarakan mulat. Dandes. Kesuma ina kateru se wambara wali tiram. Nanti kau deben bere. Aku tahu me, anda saya kena si ando de la lari tu. Aku pata kena si baju jiro tu ini. Ire wais kena bi anda ni satu tu. Karena dong kena tandere. Sale payu ufata ma kesa ni sandu ka kesa jiru kenna fi payu Kena be aku patu. sale kenna Loon kana faanas kanumatti taagaleetu man duddi huna citee. Adaayu. Baay. Keessummaa sunoo. Keessummaan sun jira taa. Jira. Wayyu. Maal abbaa. Maafi sunuun quffaatu quffaa sin jira yeroo. Hayyu. Mee. Hayyu. Kootu mee abbaa keetii ni daloleeti. Maal sana raawwate
Boori de. Maal ilma koo? Loon kana duuba fiigaa oola. Eessumaa ba'uun dadhabin jedhe. Ilma koo koomee namadii taa'ee koot. Dhuftee ilma koo. Dhufe gaashee. Ilma koo maqaan kee eenyu? Taganyidha. Taganyi. Taganyi. Maali tashiin kanyiin kun kan maqaan kun naaf hin galu. Maqaa biraa si baasanii arganneedhaan jedhee tan si waamu. Jalqabeera atis daandii lafa fagoo irraa deemtee dhuftee ka'ee rafi aadaayyuu. Abbaayyuu. Mee keessummaa kana bakka rafu dhaqee raffisaame. Tole. Afeera. Bojii kootu dadhabdeetta galii rafeetis. Oo abbaayyuu. Kan bultan? Nagaa bultanii? Nagumaa miti. Jirtu? Maali bariidhaan garam deemuudhaaf? Maali anillee diidangaa jedhee tananii maal ganama ammaa kaatanis noo maal hojjetu bariidhaan? Loon kanatti gadi beetan dhaaladhee tananii garaan kootis mana naa taa'uu dide. Maal coraan kiyya natti hin toltu gidduu manta. Maal taatan? Maal taatan? Dhukkubsattanii? Naa dhukkubdi. Maaloo? Naa dhukkubdi waan naa. Homaa miti kaa. Mee garanaan ga'ee deebi'a gurbaa tokko bira. Garanaan ga'ee deebi'a. Jabaadhaa. Jabaadhaa. Adaayyuu. Abbaayyuu. Keessummaa sun hirriibaan kaanee. Jira ka'eera natti fakkaata. Ayyuu. Oo. Mee gadi waami mee gurbaa sana. Harmeen kootu si jettu. Bishaan harkaa fidiifiti. Horii bobbaasu. Ciree nyaaddu too dura ciree nyaaddu too bobbaasu. Lakki. Yoo dhiballee ati fuudhii bahe malee biyya maal beekaa yoo horii fuudhee ba'a. Walumaan deemna tumaan sittanii intini haala qilleensa naannoo siin barta. Tole. Haa ta'u. Bishaan harkaa buusiifne. Maal amma kusuuta dhiye buusiif itti na hixime. Isa hojii nyaata dhidhiitaa kana hojii nama nyaadha. Isa dhiisi nyaaddu too warra barumsa keetti deemu. Hin nyaadha ni hojii. Hayyuko. Akkasin jedhamu tolee ka'i. Ciree keetti nyaadhuti mana barumsaa kee deemee. Too. Nyaaddu bojii nyaaddu abbaayyuu. Nyaaddu. Naftes immoo akka biriitinis nama horma naa ta'e waan asiin jedhes immoo fudhadhu. Ani nama korman barbaada. Dhiira gadheen barbaadu. Loonis kiinooti. Loon kiyyas kiinoo kanuma. Ammas mandaa kanatti hin jiru. Harroonis hin jiru. Faradoonni gaangonni hin jiru. Hoolonni roboonni hin jiru. Maasanis kiinoo kanuma qottaa. Ani irreeni na sodaachiste barana amma lubbuun na keessa jirtutti asumatti na bira guddatte. Anuma si fuute sasi.
Fikiriin hin jiru gaashi. Ati namuma kurma naa ta'e. Ani nama ijoollee kiyyas akkuma obboleeyyan keetiitti ilaalta. Isaaniifis gaachana naa taata. Jedhi kanumas siin jedha daraas ga'een deebi'a. Tole gaashi. Ishii. Tole jedha. Ya gurbayyoo Oo. akkam Naguma. naguma Nagaa. nagaadha Fayyuma. maal eessaa dhufte Maali garan biraatiin dhufe biyyi fagoodhaa hin dhufe kunoo asitti. akkamitti as galte ilma koo Akka carraa beela'ee osoo hin deemaa jiru jaarsi kinoo warra kanaa tokko na fudhate. Amma jaarsi kun immoo horii isaanii eegaan jira amma isaanuma bira taa'e. ilma koo waa sitti hima anis duraanis as hin turre anis duras hin turre akkama godhe beektaa kaan achi facaasee kaanas facaasee kaan garas facaasee hunda ishii dhuunfadhee kunoo amma nagaa hin jiru atis akkas carraa sanatti fayyadame. Sini asitti hin dhalanne gara biraatii dhuftan jechuudha. Gara biraatiin dhufe anillee gara biraatiin dhufe anis akkuma kee kanattis eegalee horii namaa eegee akkasitti anillee kanan as ga'ee waan carraa argattetti itti fayyadame namtittiin qabeenya kunoo maasa kunoo achechaa sitti mul'ataa miti. Kun horiinis. Natti agarsiisa innu. Kun hunduu kiyya naan jedha. Garuu maasaa isa sana immoo hin tuqin. Yeroo sana immoo eeggadhu. Inni kan kooti. Tole. Tole. Akkana. Tole yaa ta'u. Yaada jabaa. Kanaafuu wanti hayyuu irratti raawwatamaa ture hundiyyuu dhugaadha jechuudha. Dhala kun dhaggeeffadhu. Jalqabuufis xumuruus hin rakkisna nannis. Abbaan keessan bara lubbuudhaan jirutti waadaa waan agarsiifan sodaadha. Maalan godha? Kanaafuu naaf biin dhagalaa jira shirrii hidhatu. Maaliif kanatti himirree aanee dursaa kaastee akkam godhee dhalakko? Eessaa jalqabee dhalata? Isa tokko imaanaan abbaa keessanii jira. Isa lama rakkatee dhufee nan guddisnan gargaare. Isa jalqabee sitti mul'atu. Dhiifa manaa godhaa ijoollee koo. Anatu harka budaa singatti maalan godharu? Dhiisi. Silaate garummaa yaaddee jennee mana godha. Kam jirtan? Oh, Nagartanii? Maaliin qarshii sangoota keessatti si fidee dhufe beellamni keenya garuu isaatti kan ture nurraa turtani. uffatuma wayii jijjiirrachuuf jechan ture. Haa ta'u naguma isin. Haa ta'u naguma yeroo biraa hojii sirriitti waliin hojjennaa. Haa ta'u. Amiin. Eshi. Jabaadha. Sirriitti haa ta'u. Waan isin hin jedhu wanti si gorsu garaattis fixan karaattis fixan. Ciao. Maaltu ni gatii maaraqeetti an biraa maal taatetti.
ini uffata dia kan uffatu me kan uffata jijjiir Lo kan uffat Tole. kanas uffat sitti taa'aadhaa ta'u Entar kau kau. Entah ya. Mungkin jijjiir di. Yeroo biraa si bitaa waan manaadha. Tole kena galatu. Kun qabu. Walumaa nafsi ni kennu nuyi. Nagarre maal? Mati nanti korre dari kakotun. Maal bishaan malee galchaa bute. Buka siree bee. Bokka malee korrisaa cabbii buusaa. Korrisaa cabbii buusaa bu. Maal? Baguma lubbuu keetiin. Maal? Rifeensa maal gaggaabsite? Kanuma iyyuu poolisoonni otoo si arganii si qabu. Mohon apa bu? Finfinnee keessatti. Hin danda'amu qabu. Ini keessatti di Waan biraan nuun jedhu. kadi. Waan biraan nuun jedhu. Mohon. Gaggabaabsuu didde. Akkamatti daandiirra si bushaniyyuu isaan utuu. Taa'e. Galatu. Taa'e amma jaree wayii nyaannu. Akkasitti wajjin taphannee waan baay'ee wajjin dabarsine sana yaadataa sani. Nayyaadha. Maaliif maa yaadaan baddaa? Yaadaan hin badin amma wanti hundiyyuu xumurameera bakka. Waan hundayyuu sammuu kee keessa balleessi. Deesime baay'ee nama dhiba. Waan jireenya kanatti uffatedha. Uumaa miti kaa amma erga Waaqayyoo biraan nu ga'e waa tokko yaadanii waan hundayyuu hin xumurra. Mayyee galatoom kenna. Rakkoon qabu. Maatiin kee akkami? Nagaa isaaniiti. Maatii keenya quba qabdaa? Naguma turanii yeroon kee jirutti. Naguma miti? Ebbene kan poi la grappo. Ate na gram na me sen jole ko na ganata. Me feti la ganti me una na da pasta. Na mo so ko fare. Kai me sare.
gara manaatti fiigi namatti dhuufi. Waa'ee mucaa saniitu baay'ee keessa koona dhiphisaa jira. Mee harmeeffaatiin bilbila keenyaaf kenna. Duulachuu barbaadde? Bira gaheera. Isa biran jiraa jedhiinti. Ayyee. Dhiphatiin kaayyaadhaan immoo barii. Tole. Saliileen bilbilan kaastu. Ayyuu si kaasuu diddee? Ayyee bilbilan irraa kaasuu diddee waa ta'etu jira ammoo waan isaan beeku malee keessi koo baay'ee na jeeqamaa jira. Akkasii waa jiraachuun hin maanafu waa malee ammas kaasuun ni Hello, Talile. Hello, Enyo. Akkam naguma? Hello. Hayyuu jirtaayi. Hayyuu maal ol dhaqqabe duurtaadhaan. Maal jechaa jirtu? Tole dhufee ammaan si qaqqaba. Kennaa maatii koo rakkoo keessa jiru. Kami maatii koo olchuun qabu. Woi, waliin deemna. Lakki dhiyoota ta'u. Ani maatii. Ani siriyaa keetii waliin deemna. Ayyee dubarra suuta jedhi koottati. Nan deema. sagalee wayii nageenya taaliile. As sagalee wayii nageenya taaliile. Maalan godha? Taaliile. Maalli maal ta'e? Ati sanii ijoollee. Maalli kasiidhe? Eenyu siidhe? Maala. Ijoollee kun eegalaan tuqqinee maal
Bisa berbaju najis balik. Mana ada kerubuhan? Buat dipilih si masih nekas na buat aku na. Ya kayak kamu kurbangan kayak kena pindah malang ko na. Mana si masih? Terkuma buat ini sila. Itu ni dia mesti. Lihat. Mana? Malam itu, ada waktu selalu. Malam pedes. Waktu sita buris. Derby. Sita buris. Kuno dir. Kawanan nek Abdullah fudhatte neeggat. Arme. Dalile. Mana jirani ye sargani maatu tahinna. Maatu tahe. Kan nampa de maatu. Maata ngani jo.
bashannana. Maalatti wareena dararta garuu. Callis. Qaba faanke. Gadi itti. Ana rukutte. Ini gua. Matake pecah. Sekarang matake pecah. Kalau salpah ini sakit. Itu bila-bila. Hello. Usoo maal gootuutti harkaa bahe? Kun waan qabadheera ka'oo si harkaa baate na harkaa baate. Na harka jirtu yoo barbaade boolla. Ana nan beektu. Eenyu akkan ta'e. Ati immoo quufteerta. Dabbasaa ofirratti daraarsa. Anuma jetta. Mataa keessa raawwattee maalan balleessu gooftaa. Maal guddina oggatti hin duute? Maalan balleessu. Fedhi qabu dhangalaasatti nu balleessu. Maatti reejamu. Amma waa tokko qofa naa gooti. Iddoo kana baasi. Waan jettan si eegamu. Qabii baasi. Qabii baasi. Isheen si dhooftee si harkaa baatu faa. Amma sirra jira dubbii yookaan obboleewwan keef haadha kee fixaa yookaan waan barbaadu waan haa ta'u. Yoo dide immoo dubbadhu. Dursa garuu maatii koo irraa naa eegi. Maatii koo gonkumayyuu tuqee. Waa isaas hin galchu. Isa sin jedhe qofa. Isa sin jedhe qofa yookaan tole yookaan lakki. Tole reera maatii koo kan lakkisii dursa jedhe. Akkas taanan gaarii. Akkas taanan gaarii. Ati immoo amma si harkaa baatu. Iddoo kana dhaabbadhu eegi. Tokkoon keessan iddoo kana akka ibsachuu. Sinitti mee. Hello. Bareedu diya. Hari sanbata wanti bola kana. Nannufa. Hojii wayii raawwadhee ishiin xumuraatu jira. Nannufa. Nannufaa jira. Tole sirraan oolu maal beellama walirraa qabanii walirraa ooluun eessa jirattaniiti
Sa'aatii ammaa kana. Armee faatti kaatee. Armee faa bira dhaqe. Armee faa bira. Masih sama kanarra. Itti beeramti gaafa dura. Edensi fakkii kanatti si jedha. Wal qaamee amma midhaan haa ta'e. Simbittinne isaasitti kan lubbuu keessaa baasu. Mee ol jedhi onnee qabdaa miti. Dubbatu haala sin jedhe gaafa kee kana deemu. Edensi fakkii guyyaa tokko siin jenne. Lakki, ayu. Harmee tokko ajjeese ayu. Harmee ajjeesuun qaba. Lakki. Ajuu qaba. Lakki ayu. Harmee namichi kun qaba. Harka keen xureessi mucaa kun. Lakki. Tokkoon keessaa nuna. Afaan ajjeese maatii kun ajjeese. Filaatinii ta'a. Lakki. Dadii jettee yaadde. Anumaan ajjeese. Ijoollee kottu kenna. Ijoollee Harmee kottu kenna. tasgabbaa'e. Harmee. Abbaa kee akkatti dabalate. Abbaa kees kan iddoo qabsiise anumadha. Maal? Jaarsi kun immoo goorra. Kun kufamaa ta'edha. Abbaayu. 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 Maaloo. Ayu. Ayu. Maali joomaatti jaarsi goorra miti gargar. Ayu. Maaloo nama nama ayu ko maaloo. Maaloo tiriisi nama ayu. Argenne. Maal? Maal? Argenne. Maal jaarsi juume. Maal ta'e? Maal? Sidaan abbaa keenyaatti. Maali harka gudiin akkamitti bitti? Sangaan kan gurgurate anumadha. Maal fi? Hayyoon keessi isaa milkaa'u jalqaba. Maalmarraa jalqaba. Hundi keessan lafa kanarratti nyaata. Maaliin bakku? Biilaan si baase dheebuun si baase balali. Maatii kufa akka diina taate. Jalli! Afaan kee qabi. Maalan kun? Maalan balleesse yaa waaqa? Maalan kun? Deebiin koo kanaare. Kanaare deebiin beela si baase daara si baasuun koo kanaa. Harmee tasgabbaa'e. Harmee Dursa amalaa wajjin jiraanna turre. Har'a garuu ijoolleen keessii gurguddannaan mataa natti baachuu calqaba. Maalan kun sin gargaare akka namaan. Ammoo Akka namaan tan si gargaare. hundi keessanii jiraachuu Waan qaba. maatii koo jeeq. Maaf jeeq. Maatii koo maaliin si balleesse?
meeshaa kee lafa kaa'i. Intaa ulaf. Nana jeesa natti siiqi. Natti siiqi. Maaltu maal ta'e? Yaa maaltu maal ta'e? Asuma turaa baaba. Baaba daawwata. Waan bareeda natti himtanii dhaggaadha. Maali amma nageessaa too silaa dargaggeessa amma kana geessu amma qotloo sangaa geessa hin qabdu si harkaa baati. Qabu nan qabaani maal na harkaa baatti ishii mucattii cifaara sanuu gadan baatee miti. Akkas akkas. Hojiin keenya duruu waan bareeda miti ree. Maali nu beekuumi. Nu beeku. Hojjaa bareeda hojjenna. Waan akkanaa kana itti beekna. Abbaan koo waanuma akkanaatu hojjetaa ture miti. Waan jirtu anis nan beeka sittan hima. Anis naannoo kana waan sirriitti beekuufi sittan hima. Tole. Amma hunda ishii iddoo iddootti goone. Tole tole. Hoomaa hin yaaddein hoomaa. Hoomaa waa tokko hin yaaddein. Maali fuulli kee dhiilli kun? Maalin godhe? Balleessa maalin qabu? Miseensi lola kanaayyuu tokko isadha. Isa faana hidhee kan nu daraaraa ture isadha. Egaa jettan ana qofa miti. Yakka kana kan raawwate. Jaarsi kun illee keessa jira. Maal jetti kun immoo? Keessa jirtan. Eessaa dhuftee maqaa balleessitan? Are jaarsa guddaadha miti. Maal mako maal? Ofii dogongortanii kan nu dogongorsiise. Isinidha malee. Ena. Simtu nu gahe. Gees sim jedhama. Argitanii harmee anis na shakkaa turtan ollaadhuma wajjin walii galanii nu nyaachaa turani. Ijoollee Buleessa koo dhiifamaa nuuf godhe. dhiifama baay'ee balleessa kee malee baay'ee dhiifama ijoollee. Tole.